Ramadaanni madrasaadha, kollejjiidha, yuunivarsiitiidha. Koorsii tola ooltummaan kaffaltii tokko malee guyyaa 30 nuu kennamu. Ramadaanni hospitaala. Hospitaalli namni seenee bahu saditti qoodama. Namni hospitaala seenu fayyee qulqullaa'ee nagahatti dabre jedhaniini, dhibeen isaa guutuun guutuu keessaa qulqullaa'e jedhamee gammachuudhaan sartifikeetiin isaa kennamee galu. Warri marsaa lammaffaa ammoo, sadarkaa lammaffaa, warra hamma ta'e yaalamee dhibeen xiqqoo qaama keessatti hafte jirti, dawaa isinii kenninu kanaan, kiniinii liqimsitan kanaan erga galtanillee faana bu'aa, dhibee kana irratti duula jedhaniini dhibee wajjin manaa geegessan hospitaala. Inni sadaffaa nama dhibeen isaa garri wallaalamee gonkuma fayyuu hin danda'u, galaatiini haga Rabbi isa jiraachise haa jiraatuu, manatti du'a isaa eegaa jedhanii gegessan. Ramadaanni illee erga hospitaala ta'e, namni Ramadaana seenee keessaa bahullee sadanuma kara qoodama. Nama dhibee inni fedhii adda addaa, amaloota fokkataa waan hawaasummaa wal qabatu keessatti, dhimma dhuunfaa isaatiin wal qabatu keessatti, isaa fi jidduu Rabbii jidduu jiru wal qabatu guutuu Rabbiin irraa dhiqee qulqulleessee taliila qulqulluu bareedaa kana ta'ee achi bahu jira Ramadaana keessaa. Rabbi warra san nu haa taasisu. Warri lammaffaa ammoo warra dhibeewwan arrabaan nama nyaatu, dhiiga namaa dhugu, iccitii namaa facaasu, dubbiidhaan nama waraanu, nama adda kutu, hawaasa keessatti vaayirasii tahee, qoree tahee, ollaa wajjin nagaan qabu, hojjettoota warra wajjin hojjetu wajjin nagaan qabu, qaamni isaa hundi akka dhaddee nama waraanaa deemu. Isa san xiqqoo Ramadaan irraa caccabsee, amaloota garii irraa sirreessee, waa xiqqollee taatu itti haftu, yoo Ramadaanni gabbahe ibaadawwan Ramadaana booda jirtu Rabbi isa haa sirreessuun wayyaa'ee Ramadaanaan achi bahu jira. Gariin immoo warri kasaaraa, warri abaarsa Jibriilii fi abaarsa Nabi Muhammad ka amiinu ahli samaa wa amiinu ahli al-ard ijtama'at alayhi la'natu sayyidi al-malaa'ika wa la'natu sayyidi al-insaan, abaarsi sayyida malaa'ikaa Jibriilii fi abaarsi sayyida ilma namaa Nabi Muhammad irratti wal gahe, warra amala fokkataa fi amala gadhee saniin seenee akkasumatti osoo jijjiiramni tokko qaama isaarra, jireenya isaa keessa, haasawa isaa keessa, manarraa qabee, namarraa qabee, jiruu alaa fi manaan itti jiraatuun jidduu isaatiif jidduu Rabbii wanni tokko osoo sirraahin Ramadaana guutuu keessaa bahu jira. Kun warra abaarsi sayyidni malaa'ikaa Jibriilii fi sayyidni ilma namaa Nabi Muhammad abaaranii sahabaalleen irratti aamiin jedhan, warra kasaaraati. Ramadaanni fursatun littaghyiir fi baqiyyati umrik, haftee umrii teetii hundaaf jijjiirama hiddarraa qabee, min juzuurihi, dhugattii ati itti of kennitee akka Ramadaanni dawaa sii tahu, dhibee kee tan dhugaa Rabbii keetitti gargaarsifattee agarsiifattee yoo jette Ramadaanni sirraa dhiqu jira. Namni kun lamatti qoodama. Tokko Ramadaana seena. Tokko immoo Ramadaanatu isa seena. Namni Ramadaana seenuu fi namni Ramadaanni isa seenu wal adda. Nama bishaan seenee fi namni bishaan isa seene tokko miti. Ka dhiqatee fi ka dhuge tokko miti. Garii namaa Ramadaana fakkeessumaaf akkuma nama bishaan gubbarraan dhiqatuutti dhiqata malee, osoo Ramadaana hin dhugiin, osoo Ramadaanni akhlaaqa isaa keessa, adeemsa jireenya isaa keessa hin seenin, dhoqqeema saniin seenee dhoqqeema saniin baha, shaaworii keessa seenee. Kayfa billaahi man dakhala almaa'a, namni bishaan seenee osoo hin dhiqamne bahu, itti roobee rooba kana keessaa gogaa bahu hin jira duniyaa tana gubbaa? Namni Ramadaana guyyaa 30 wantoota leenjii gurguddaa Rabbiin Ramadaana kana keessa kaa'e wajjiin guyyaa 30 ture, osoo jijjiirama tokko hin fidin achi bahu, abladu min alhimaar jechuu dandeettan. Akka warri saayikoloojii jedhutti, warri xiinsammuu irratti qorannoo gaggeessu, Namni tokko amala gadhee, amala fokkataa dhiisuuf of leenjisee guyyaa 14 takka guyyaa 21 takka guyyaa 28 keessatti dhiisuu ni danda'a jedha warri saayikoloojii, warri waa'ee xiinsammuu leenjisu. Fakkeenya fudhu, warra sijaaraa dhugu. Sijaaraan haraama. باتفاق العلماء. Dhibeewwan qorannoon saayinsii fayyaa lafa kaa'e haga ammaatti kan barame dhibee 28 lafa kaa'a. Sijaaraan yookiin sigaaraa jettan. Sijaaraa dhiisuuf namni tokko warri xiinsammuu waa gara 51 lafa kaahan, waa gara 51 amaloota inni of barsiisee bakka sijaaraa san maastika afaan kaahate yookiin siwaaka afaan kaahatu waa 51 lafa kaa'an leenjiisanii. Garuu Ramadaanni nama baatii 11 namni sijaaraa harkaa darbuu dadhabe, afaanii fuudhuu dadhabe, Rabbiin Ramadaanaan sababee sa'aatii 14, sa'aatii 18, iddoo garii sa'aatii 16, iddoo garii sa'aa 8, 9 sijaaraa malee turuu danda'a namni sa'aatiin sijaaraa afaanii baasuu hin dandeenye. Akka warri xiinsammuu, warri saayikoloojii jedhutti, guyyaa 14, guyyaa 21 yookiin guyyaa 28 jidduutti namni amala tokkon dhiisa. Fakkeenyaa sa'aatii takka asii hidhattaa jennu. Harka kanarra sa'aatii hidhatta. Sa'aatii tana yoo asitti deebiftee hidhatte, osoo hin beekin asitti deebifta. Amalli kee sa'aatii tana bitarratti hidhatu waan bareef. Garuu waan sana osoo guyyaa 14 asirratti barte yookiin immoo guyyaa 21 asirra hiite, sa'aatii sana asirratti irraanfatta. Amalli kamuu jedha warri saayinsii teekinooloojii, saayinsii warri saayikoloojii, amalli kamuu guyyaa 14, 21 yookiin 28 biran tarutti amanan. Rabbiin illee baatii 30, guyyaa 30 Ramadaana, baatii ulfaattuu kabajamtuu, leenjii dhukkuboota gargaraa keessaa ittiin najaa ba'an balbala nuu bane Rabbi. Ramadaanni koolleejjii namni keessatti koorsii tola ooltummaan fudhatu. Free. Ramadaanni amala leenjisa. من أصبح منكم صائما, namni isinirraa lafti isaa bariite osoo sooma qabu, فلا يصخب, sagalee ol fuudhee akkan iyyine jedha Rasuul. Iyyuun hin ta'u namni sooma qabu. Iyyuun sagalee amalaa mi bar jecha fokkataa mi. Iyyaansa sagalee ol fuudhuun dhoggama yoo sooma qabaatan. ولا يرفث, jechoota baalagee fofokkataa hama of keessatti hammataa, nama adda kutuu of keessatti hammataa, jecha fokkataa hawaasa adda diigu, namooma kee gadi hir'isu atuu beekta. Namni kana hin dhiisin. Hadiisa biroo keessatti من لم يدع قول الزور, jechoota Rabbiin jibbu, jechoota shari'aa.